Barun ero eja rivu jodamu oromumani Ethiopia ke satima la serna apartheid fi lafa babalifanna ta adufa jira jechudan qoranno maqaballe si jibba oromumma fulle fati adule sadi demija bara franjota kuma lama fi demi lama ti qabati bayen bekse tijra buru mashi balna sakatan tikndese Iro Asia Review Barru of Dandai Dabbate fi Tate Wana Dunya Iro Asia fi Afro Asia Arratte di Bagesan Arratti Odu fit intalakennu Dambe Kama Barru Arda Kavate Baye Fiammo Koranno Namadunfa Girma Branu Jadamu Wabigo Date Tezra Nami Girma Branu Jadamu Kuni Biya Sudiniti University Goitambarg Jadamu Kesati Korata Fi Barsisada Namni Kun Koranno Waligala Adala Sanyi Gosati Fi Barnota Adda Arratti Akka Fulli Fatuhima Nami Kun Koranno Isa Kesati Addunya Ukraine Ratti, Yenat Efate Jirtukanat, Ethiopia Tamodugu Gansany Okatan, Hamatai, Rawatamat, Zrajeda, Kesa U Egamotuman Minister Mume, Doctor Abiy Ahmeditin Durfam, Garango Tidufen Asi, Ajechan Jumla, Saba Amara Ratti Efate, Rawatama Zrajeda, Garuamo, Olantuma Samni in Dugu Gamajet Ukun Wagota, Ethiopia Kesa Turatefi, Diba Uman inni Amadugu Gamajet Ukun, Gesi Saturefi, Ajechawan Jumla, Sabatagrai Tifi, Umat Oromo wallo ratti yero diwon as rawatama turan qoranno kana kisetti makain dawamni senan anole cali calanqo tula surrofi kabra ammo qoranno kana kisetti ato hintu qamin dabarami tejra barrum namni kun niyesiammo sirni sirna apartheid fakkatu arada balifanna duri kasi haga arda tejrofi qondaltonni oromo sirna hara kana jalatti akkaitti fufufi imamata bocetani jiran saba amara tifi balagudda akkatais kase tejra sirni Oromumma jedhamu kunisi sirna duraan tureefi qabso moototaatiin laaffatee ture ta'uu kan himu barruun kun jibba oromummaa irraa qabu bifa sodaan guutameen ibsetee jira. Loogiin caasaa sirna oromummaa kana jalatti ijaarrameeru ammoo saba amaaraatii fi sodaa ta'ullee addeessetee jira. Ajandaan ijoon sirni oromummaa jedhamu kun qabatee jiru sabboontota oromootiin bocame aangawoota oromiyaa keessa jiraniin ammoo hujitti hiikamaa jira jedha. Ajandaan kamuu oromummaa keessatti gaggeeffamaa akka jiru ibsu namni kun kanaafisi ajjechaan jumlaa saba amaaraa irratti lixa wallaggaa ganda tolee gimbitti raawwatame fakkeenya ta'ullee addeesseetu jira. Haleellaa kanaanis sabni amaaraa kumaan ol ta'e ajjeefamuu kan himu barruun kun namni kun kana duras barruu isaa mata duree hammeenna ajjechaa jumlaatii fi dhuguuggaa sanyii naannoo oromiyaa keessatti uummata amaaraa irratti raawwatamu jedhuun barruuma qabaleessii fi addatti baasanii oromoo yakkoomsuu dhiyeessuun barruuma Iroo Asia Review jedhamu kana maxxanfamee fi qilleensarra akka oolee tureefis yaadatee jira. Barruu isaa keessattis aanga'oota naannoo oromiyaa waraana bilisummaa oromoo kan mootummaan Itoophiyaa AWO shanee jedhee yaamu hayyoota oromootii fi uummata oromoo itti gaafatamummaa dhumaatii saba amaaraa kanaaf eeree jira. Barruun Iroo Asia Review jedhamu kunis sirni oromummaa amma ijaaramaa jiru kun akka qaama sirna saba bifa koloneeffattoota keessootiin mul'atutti amala godhataa dhufee jira jedhee jira. Kanaafis ammoo sirni amma ijaaramaa majru babalifanna lafaatii fi saamicha diinagdee bu'uura godhate deemaa jira jechuunis ibsetee jira. Hayyoonni Tigraayitii fi ka Oromoo ammoo seenaa ijaarrama Itoophiyaa keessatti seenaa sobaa barsiisuun saba amaaraa Itoophiyaa tokkoomsee ijaare akka diina isaaniitti barsiisaati jirus jedhetee jira. Wanni amma raawwatamaa jiru kunis ammoo haleellaa hayyoonni Oromootii fi Tigraay uummata amaaraa irratti qiyyaasessan ta'ullee addeessetee jira. Namni Girmaa Biraanuu jedhamu kun dhuma irratti sirna oromummaa jedhamu kan amma hayyoota oromootiin ijaarramaa jiru kun diina saboota sablammootaa fi uummattootaa waan ta'ee fi oromoo dabalatee uummanni hundinuu diduu akka qabus kaasetee jira. Waan hayyoonni oromoo godhaa jiraniif ammoo oromoon itti gaafatamummaa kallattii qabaachuu baatullee kan naamusaa akka qabus addeessetee jira. Guutuu gabaasichaa ammoo barruu Iroo Asia Review maxxansa adoolessa 26 bara faranjoota 2022 dhaabbaye irraa argatuuti dandeettu. Nutis ammoo barruma kana wabii godhanneeti jirra.